walqixxummaan dhugaa du'a qofa. Jiruun ilma namaa kaaniif damma, kaaniif ibijja. Gaafii hanxaaxii nama gaarummaa funaansifti. Gaafii ammoo waakkuu hanqaaquu jireenyaa nama lakkoofsiisti. Kun ganamaan ka'ee jireenya hayyummaa mo'achuuf addunyaa kana qaamaan butuchee qe'ee yaadaa gubbaarraan marmaara. Kaan immoo hamminnaan dhi'ee hamminnaan lafa simata. Guyyaan tokko tokko eebbifamtuudha milkii qabdi. Faallaa kanaa ammoo guyyattiin guyyoota jiran keessaa abaaramtuun naannoftee addunyaa kana simatti. Addunyaan kun gaaris ta'e hamaa lachaniifuu harka diriirsitee ofitti simatti. Dhalli namaa mirga walqixxummaa qaba gaafa jedhamu maal akka ta'e yaaduuf qalbii koo ofiif ergisee dirree ardii kana keessaaf alaa yaadaan abuura. Garuu gaafii deebii barbaachisu dhabeen ofiif hilaa sammuu koo callisa. Lafeen yaada koo dhikkisee keessa koo na nyaata. Guyyaan kaaniif ifaa, kaaniif dukkana duudaadha. Jiruu lafa kanaatu naaf hubatamuu dide. Jal'inni garmaamee gammachuun ragada. Haqatu okkolee fala argachuuf imaanaadhaan wareega hadhaa'aa firii buusuuf cagada. Yeroon isaa waqtii gannaati. Ganni dukkanaan yoo wal fakkeessan waa malee miti. Ajab! Ganni kun kaaniif milkii bubbisee rooba, kaaniif ammoo yaaddoo irraa jalaan dilbeesse akka waan badhaasaatti ilmoo namaa affeera. Jiruun farrooftuun kun dhuka lafee kaayyoo nama nyaatti. Carraan tokko tokkoo ifa waaree ba'utu isaaf dukkana. Tokko tokkoof ammoo dukkanatu ifa waaree caalee argama. Kun bu'aa namummaa moo bu'aa ilaalchaati? Bu'aa ilaalchaa jechuuf akkuma tattaaffataaf maraatatu caba'eelaa wareegamaa jiraata. Bu'aa namummaa jechuuf ulaagaa namummaatu dukkana ibsee gammachuu hin daangofne namaa kenna jechuun nama rakkisa. Qajeelaan utuu gadduu jal'atatu gammada. Lamaanuu waliif dugdaa garaadha. Gaafiin koo ammas deebii waaraa barbaada. Uumaan haa dubbatu. Madaalliin namaa waan wal caaluuf gar tokkotti looguu mala. Ni loogas. Ilaalchis namummaanis dhala namaaf bakka ol aanaa qabaatus hiikni isaa gadi fagoodha. Fala walumaan barbaanna. Ofii kun maaliif akkas ta'e laata? Gaafii anaaf nama ofiif gaafadhee deebii quubsaa dhabuu ammoo callisuudha. Baay'een gaafii akkasii akka qabu nan amana. Walqixxummaa jechuun maalii dharee? Dhalli namaa namarratti olaantummaa fudhannaan mirgi isaa tokko dabee kaan ammoo mirga namummaarraa mulqee akka fedhaa ofiisaatti dhiitaa jiraata taanaan kamiree walqixxummaan? Ofiif walqixxummaa dhugaa du'a qofaadha. Eeyyen du'a qofaadha.